Maalan jira jirraa achumas qeerroo jirtuu tanfaan beekamta. Maqaan sunan miidiyaalee hawaasaa gubbaa jijjiirame qeerroo jirtuurraa gar feerroo bittuu. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedheen. Hacaaluu Hundeessaa birri miiliyoona 20 mootummaan Dr. Abiyyi Ahmad yookaan paartiin Biltsiginnaa kenniteefi. Qeerroo jirtuu jedhe malee feerroo bittuu hin jenne. Lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana dhuu qabdaa dha Hacaaluu. Mana gam qabda. Biltsiginnaani gadi ba'anii Hacaaluu binnee turre. Agriimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana gooneerra jedhanii gadaa ba'anii haa dubbatan. Madaraka irratti gize seentuuf gize buutu maaltu si qunname? Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama hin baranne illee nama barnootaan fagoo hin deemne. Fuulduraaf namooti shakkii qaban. Hin mormatin. Ati na basaasta jechuudha. Sin basaasu dhugamoodha. Tan callaa oni naa. Shimallis ofitti na qabee erga gootee bagatti cabsite naan jedhe. Maqalee marii maqalee akka completely hin fudhanne dubbattee turte. Wanni sun ammoo. Har'allee hin fudhanne. Hacaalu Oromoon saati amma bilisoome gabaabsinaa deebis. Fardi siidaa dabalee sun farda Minilik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa. Madaraka irra cabsitee waan akkasii sun live irra dabarsu keeteef riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbitaaf. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa jedhe. Caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti alma haa. Naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguu irra caala. Du'a wayya beektaa warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Farda badii Hacaalu farda wanni farda waan farda haasofta achi keessa waa arge. Namicha namni hattuu. Maalan jira jirraa amma immoo ees jirti sirbeeru qopheesse obba'uu jira jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Dooktar Abiy waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa'aa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Oromoo waan adda waan fayyadu qabdi. Baala gizee dhamte gizee du'aatillee attaak waan godhamtuuf. Jireenya ofii mo'uun akka hin danda'amne gatiin beekeef. Waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo hoolii revenge jechuu danda'a beektaa. Sirba kan kee kalammeessoo ka'ee gabaa irratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'isa yaanu jettee jirta. Ee jira wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Jijjiiramni Abiyyi Ahmad jalqabe kun waggaa lama keessa tag deema deeme. Karaa sirriir jira warreen hin jira. Abiyyi Ahmad karaa sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jira. Kan keessa kan fudhatanii. Nafxanyaan diina Oromooti. Kaleessas diina Oromooti. Har'allee diina Oromooti. Gara fuulduraattis diina Oromooti. Akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti.